harargeen biyya jaalalaati jechuun jechamaa fi maammaaqsaa miti. Qabatamaan oolmaa bultii hawaasichaa keessatti walii waliin jiraachuun barsiifata yeroo dheeraa kan alagaafillee hirkoote uummata duudhaa Oromoo kan durii ittiin jiraachaa jirudha. Obbolummaa dhiigaa, obbolummaa rabbii fi oolummaan warra kabaja biratti argate ta'us jiruuf jireenya hawaasichaa ragaadha. Daawwattoota keenya godina harargee lixaa aanaan carmagaalaa calalaqaa keessatti argamu. Namoonni as na cinaatti argitan isaan aadde keemiyaalii dhalattuu magaalaa calalaqaa saba Oromoo yommuu taatu isaan immoo Haydar Suwaalii sabaan argoobbaa yommuu ta'an isaan immoo Mahammad Jamaal dhalataa saba Oromoo as magaalaa kana keessa jiraatanidha. Akkasuma immoo obbo Maammiree Bayyanees dhalataa saba Amaaraa bara dheeraaf magaalaa calalaqaa kana keessatti jiraatanii obbolummaa cimsan tokkummaa fi akkasumas wal jaalalaan bara jireenya isaanii warreen dabarsaa jiran keessaa. Inni bamajammariyaa maamasagina Oromoon Oromoo saffinoo haqaafinoo bahustu inyaan geet argu yizoonaal. Bahustu inyaan lassu inda xilataalaa irra libsaa'uun miyaasaamuru. Ani Oromoo wantiin galateeffadhu Oromoon saba guddaadha. Hammataadha. Akka faayaatti nu qabee jira. Nuti Oromoo fi akka kuula uffata isaati. Nu kunuunsee waliin jirra. Jaalalli Oromoof qabu waa hundaa oli. Dhuguman isiniin jedha. Abbaan kiyya jaalalaa fi waliin jireenya Oromoo waliin qabnurraa kan ka'e ani argoobbaadha ofiin hin jedhinaa nuun jedhaa ture. Osoo lubbuun jiruu hiriyoota isaa wal nu barsiisee harka wal nu qabsiisee har'a warra baadiyaa jiran dhaqee nan gaafadha. Nan gargaaras waliin jireenyi kana. Abbootiin keenya jimaa guurtee walii kan miti. Naa isaan jimaa guuranii kana gasa kan wal jaalala walii qabna jechuun argoobbaa fi. Amantii fi saba osoo hin fille guddifachaa fi moggaasaan alagaafis hirkootaa uummanni Oromoo ilmoo fi dhala caalaa kabaja kennee fi jiraachisuun duudhaa isaa kan ganamaati. Ani illee dhufe nama biraan guddaadhe akka amma guddifachaa jettanitti eenyu na guddisee nugusee balaayinaa jedhama. Inni illee asumatti jaarsomee du'ee haati isaa warri isaanii jira warri isaa haadha abbaa kiyyaa fi obboleettii waan ta'eef isin biraan jira ammaa ishiitu natti fuudhee. Ishiitu amma mana natti godhee anillee amma intala lama dhalee akka guddifatattiin asitti beekama jechuudha. Kanaafu kun saba biraati kun wannidha kun ani hin dhalle ani hin guddifne kun akkanatti nu bira taa'uu hin qabu nu bira deemi kan jiru ilaalchi akkas hin jiru. Gaddaa gammachuu walii irratti argamuun walitti firoomuu fi soddoomuunis jaalalaa fi tokkummaa cimsuu keessatti bakka guddaa qabama. Orgobbaa qabii kiristaana qabii wajjin akka wal harkaa fudhachaa jirra. Saba afurtoos keessa jira guraagee qabi. Guraagee huccuu tokko uffannee wajjii jiraan nan gammata. Orbobbaallee wal fuudhaa wanni garaagarummaa qabnu hin jiru. Ati akkana achi siqii ati maalii achi siqiin hin jirtu. Amma waa hundaafuu biyya hundani agarraa garuu takka biyya kanaan jirtu. Yoo amma kiristaanni qaduu taate bataskaana dheeyinee awwaallee biraa gallaa yoo musliimni duus akkasumatti dheeyinee awwaallee gallaa hanga gaddisan irraa galutti walumaa wal bira teenyee wal boorsine wal irraa galchinaa jechuudha. Jireenya tasgabbii qabu jiraachuuf tokkummaa waan dhalootaa irraa fi boruutiif barbaachisu ta'us dhaamanii jiru namoonni dubbisne kunneen. Haga amma aanaan caar keessatti magaalaa calaqaa keessatti addattu waliin jaalanni waliin jireenyi sababi saba. Gosaa fi gosa waliin qoodamu hin jiru. Kanaafu haalli kun akka itti fufu dhaloonni kunillee haalli kanaan qabatee imaana abbootii imaana biyyaa kanallee qabatanii ijoolleen nu duuba dhalattoonnillee haala kanumaan qabatanii akka itti fufan nulleen ni gorsinaa isaanillee nurraa barataa jedhan jechuudha. Obbolummaa jaalalaati warra wal jaalatu rabbi nu waaqodha. Biyya jaalalti jirtu rabbi nu waaqodha. Biyya jaalaltiitti sabattu. Biyya jaalaltiitti walibboochu san rabbi nu waaqodha. Obbolummaa namummaan wal jaalatu rabbi nu waaqodha. Nuti tana jenna. Haqqi subhaana rabbi ka'a.